Bilisummaa fiduuf kan galtan daggala beela dheebuun jenne ganamaa galgala yoo argatan nyaataa dhaban beela taa'aa dheeratullee guyyaan usumaan lakkaa'aa akkasitti jiru woboon abdiin biyyaa mammagaalan aayyayaa gugurraatiyyaa. Dhiibamaa maatirraa baatanii hiddaaf baala mukaa funaanaa nyaatanii ilmaan haadha abbaan qabne fakkaatanii daalachadhan jenne hancufa dibataa kofaatiin koffisaadhaaf qofee dhiqataa akkasitti jiru ilmaan sabaaf yaaddu kanaa ol woborraa maaluma barbaaddu. Woboo abdii sabaa yaa goota daggala namaami bineensan feetan waliigala akka feetanitti ol qabaa dhukaasa namichuma bulguu kana nurraa kaasa. Hin beektu isinuu tarsiimoo waraana shakkiyyuu hin qabu leencaturra aana abdiin qabaanii akka mukaa baatan finfinnee keessatti abbaa biyyaa taatan. Marroo marii sabaa qeerrinsoo jajjaba leenca fakkii namaa du'a isiin jedhanii sitti yaadan hin duune hin jira jettee qaanfachiifte miidiyaan addunyaa waa'ee kee gadhiifte. Yaa qeerrinsoo kiyya kamataa shurrubbaa fooliin kee bubbise Oromiyaa gubbaa diinni si sodaatee du'a sitti hawwe abdiin qaba hidhaa akka baaftu jawwe. Biyyatee keessatti haqa kan kee dhabdee harmeen sideettillee yaadan gadi cabdee obboleeyyan kan kee hidhanii dararu mootummaan gabroomsan sin jaalatu maru. Marroo yaa goota koo kan mataa dabballee warra mataa qoree fixaa jiru har'allee hin sodaatu hundaa warra si fakkaatu shanee jechuun oliif gadi kaatu. Afaan kan kee cuqqaalanii dhugaa kan kee awwaalanii gaafa rakkoo babbadanii yeroo gaddaa gammadan si miidhuudhaaf eeboo qaru sin argatan ammoo garuu. Si balleessu sitti yaa'u fuuldura kee gufuu kaa'u hawwiin isaanii si wareeguu rabbiin guddaan si haa eegu. Keessi kan kee yoo miidhames afaan kan kee yoo hidhames karaa diinaa dhiittee cuftaa 4 kiiloo ima dhufta. Mul'iin isaa boombii boraatinsaa qawwee gammadee jiraachuu takkaan beeku hawwee bishaan isaa corroqa nyaanni isaa bineensa halkan guyyaa deemaa roobaaf aduu keessa. Hololli miidiyaa jaalmarroo hirraasuu kophaa kuma lola sodaan qabu naasu. Goota haleelee diiguu qawwee gumbii dharaa urjii lola keessaa jaalmarroo deeggara. Saba koo ol ka'iteettee hin ilaalin bilisummaa irra gabrummaan si hin caalin hidhadhuutii loli qawwee kee dhukaasi mootii nama nyaata 4 kiiloo baasi. Warri baalee ka ijoollee waaqoo guutuu arsi hin qusatin lubbuu tasa duutu Harargee koo cimii ati goota duruu walloon itti jira har'as diina muru Wallaggaa fi Gujii warra bishee garba. Jimmaa ka'e atis guyyaan kun hin darba walumaa galatti kutaan 11 wajjin keessa jiran hundinuu rakkoo. Woboon abdii sabaa ijoollee qaxalee anaaf si jecha bosonatti galee beela dheebotee nuu kafalee aarsaa kanaaf diinnuu shanee jechuun jara faarsa. Hidhannoof murannoo kan kee ilaalanii shororkeessaa jechuun maqaa kee faalanii hin badu maqaan kee woboodhaan beekama diinni sittin siqu halaalaa dheekama.